ol qabee qaqqabee uumaa dachii keessaa hundumaayyuu dhabee maasitti fakkeessa daa'ima kiyya jechuuf daa'imis gagaa qaba aannan kiyya jechuuf aannan dhadhaa qaba eega si jaaladhe akkamiin si dhaba abadan si dhiisu si argachuu qaba. Bareenni bareeda rabbi si kalaqee si bashannansiisa gabbiinaa si naqee warra keessanillee sirnaan itti dhaqee manguddoota ergee jaarsa biyyaa baasee ana jaalalli kee dhukkeen irraa kaase ammuma wal fuunaa bubbuluun haraama gaaf shabaabaa kana jaalalli hin xaama gaafa manguddoo manjismi qoqoncoora haasa sheebaa jedhe namni nutti coora. Afaan Oromooti kun waliin nu galchaa namni gaaf shabaaba ilmoo gaarii dhalchaa xiqqoo manguddoomnan taaptaabiin danda'u bara dhufu jennaan ani sin dhaga'u. Ammuma wal fuunaa kunoo lafti birraa muressi nyaachisa diimaa foona dirraa umrillee shabaabaa fanniisa dadhabne homaa faayidaan qabdu makaddaan hammanneen yoo shabaabaa kana hundinuu mi'aaya namni yoo dulloome walitti mukaaya. Ammuma wal fuuna farda dhibba baafnee gatii gabbarallee qixa baafnee kana tole jennaan haala wasa haala kanaa miti jennaan addaan hafu caala. Kuma dhibba taana shantama kuni sobaa miti yooma qabatamaa kanaa miti jennaan shayxaanun rajiimii ufirra alansha amma tana siimi. Ambichaan gabbaree maaliif uf ta'aa baatiin ta'u jennaan anillee hin dhaabaasii ta'uu qabaayyuu namni dubbii fixu anillee dhaabadhee dudubatti lixu jaarsillee waa malee dubbii namaan fixu. Baanaa lafaa ka'ee habbaamee qabaasa warra keessan guutuu anaddaara baasaa sin gargaaru jennaan jilbatti buqqa'ii bilookii na godhina keessaa luqqa'ii. Nuusa na gargaarrammee garuu haa ta'u warri soddaa sunis akka naa dhaga'u raqa ofii nyaanne bineensarraa kaasuunis dimaa fi malee homaa si hin baasu. Kunuu kabajaadha rijaalli qaala hiriyaala qabaannan rabbitu sii ta'e daa'imman soyxanii itti marattanii waan fedhellee ta'u ima argattanii tolchaa dalagadhaa haga heerumtanii. Haasaya xumuree dheeressuun araama shamarran qabaannan xiqqoo waa siidhaamaa gabbara jettanii dudulloomsuu dhiisa gatii argattanii namatti gadhiisa. Nagaan jiraadha haasaya xumurree waa'ee gabbaraatiif hagana as turree lafti ramadaanaa sirraan bu'in surreen. Shaklak. Raqa ofii nyaanne bineensa irraan kaasanii ufiin fuutu kenniif boo rijaallee haa fuudhu wayi. Maal jechuun boo rijaallee haa fuudhu kenniif gaa wayi. Maali gabbaraati dahaban taane inni tun ilmooteeti. Hidhiif boo zariin siyaaba bal'attu. Inde maal jechuun hagana fidii baana kenni boo ilma namaati usi. Shillixoo rabbi sii kenne kenniif hidhiif boo wayi. Inde.